من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا اله الا الله وحده، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Obboleeyyan keenya, gurbaan yeroo iidaa ture waggaa jalqabatu alhamdulillah jedheetuma yookaan alhamdulillah jedheetuma jalqabatti duratti bismillah leeftuun kun hin dhufne jechaa jiranii, akkasumatti gurbaa sana waggaa ammaas jalqaban gurbaa jalqabuudhaaf Allahu akbar, Allahu akbar jedhee duratti oofamu tokkotu jira. Hadiisuma kanaa keessa dhufellee da'iifa bakka qabu khutbaa akkuma khutbaa isaaniitti eegalletti seenne jechuudha. Ammallee wanni beekamu guyyaa iidaa kana khutbaa akkuma guyyaa jummaatitti lamaatu jira jee namni yaada. Jiddu gattaan jee isiisallee isinitti dhufe da'iifa khutbaan iidaa kun tokkichumaatu deemaa jenduuba. Amma baadu ayyuhan naas, yaa ilmaan namaa, mee rabbi keenya galateeffannu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Galata rabbii mee haa galchinu. Allah ma amara bihi alaykum min itmaam siyaami shahri Ramadaan. Baatii Ramadaanaa bareechinee akka nuti soommannee xumura isiitirra geenyee guyyaa har'aa kana geenye rabbiin nu taasisuudhaaf alhamdulillah. Dhaabbata siin nu laaffisee keessatti soomma siin nu laaffisee as gahuudhaaf galanni guddaa rabbii keenyaaf haa ta'u. Kana bira dabarree rabbii keenya kana argaa hunda itti haa sa'aa 7 takka sakattii takka namni rabbi osoo jedhe jiraatu jiru duuba. Kanaaf rabbii guddaa kun maal nu dhaama? Akkanatti isa gabbarru, yeroo hunda ibaadaan akkanatti isa na yaadannu nu dhaama duuba. Ayyuhannaas ta'rifu ni'matallahi alaykum bi'aa gabroota rabbii ni'maa rabbiin isinirratti galatoome gudduu biraada iid sa'iid iide milkiidhaata gammachuu kanaan rabbii galata isinirratti akka oole mee rabbiin haa galateeffannu duuba. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي زوج الله به شهر الصيام. إذا جاء رمضان بعد رمضان على ربي دبالي رمضان رتي إذا كان نوفته فالعيد هو موسم الفرح والسرور. إذا نجامو إبتو غمتو تبشرناتي وأفراح المؤمنين غمتو مؤمناتي والسرور في الدنيا. دنيا خليت الله ومن نفس الماتي كما تقول ويا إذا هندوبا إنما هو بمولاهم إذا فازوا بإكمال طاعته. أجل ربي الرقاء أقول تصدمك صومنا أجل بتتني دابت أسكيزات اللي تمرني لقى أسكيو أنا ومن نفس الماتي كما تقول كما دوبا ربي سبحانه وتعالى ما نجا قل بفضل الله وبنعمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون. صلوات سلطة بيس نرجع لتوقعاتي. رابطة بيس نرجع خنا نمير مدو يجدوبا. خناتو أبين يبركوتا نملك أبو حتيم مدرة. نعمة كنا ربي نرجع لتوقعات رجع على بينا نملا حتيم مدو يجدوبا. خنا ببليك غير وربي حبيب حنيفة. هذا بلد أجوله. Kanaaf duuba garii warra rabbi beekanii kiyya rakkoo dubbatan maa malee ahadu bighayrillah ilmi namaa tokko gammachuu hooggeessuu taate yoo rabbi isaa taate malee harki gammadu qabu jechuudha. Namni hoggaa rabbi beekee waan rabbi isaa kana argachuu harki gammadu biraa qabu falghaafil namni gagataan. ربكم القبل عبادة ربي لكم القبل يفرح بلهواه وهواه إن لبو ساتي يوكل لبو ساتي قفا كما ساتي جدوبا خلاهم بلين كينيا ونكسور تيمنو أمنمالي ربي غيرا كنه ربي ما كنتو أكنا نروك لتوغنا دوبا سنا كما دوبا أيها الناس إنه استحب التبكير لصلاة العيد. يا إلهنا نبي كتير نعرفه سرك جنا سرك جنا ما بقولنا كبايل دوبا ربي كتير أكيدو خير نزلت والقرب حرام دوبا واللي إذا هذا خيرنا يجرو خيرتو يتني كتير روان تابع جنا ما بقولنا دوبا ويستحب الرجال نمرنا يا إلهنا نبغى باجسو على اتصال جنا ما الله كاريو كتير وزيرة بكرة كتير دوبا إيميل كبا إلا كشتو كله كبا umat bereda kamu pada muka banduba. Tetapi antara orang kecil guru sene haram haram nor kana itu. Haram namni dia mana sutra guru cukup ni namni dia guru dia haram dia itu muka banduba. Bagaimana dia toko Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda jakana bereda toko pulih guru Rasulullah dia ma duba. Ya bagaimana dia guyya ayyana guyya ilaha itti babbare fatee hidhattee taa'ee jagala hanbile nabiyyiin dhorkee dirmaa ishee jechuudha. Hadiisa kana qabannee guyyaa eegaa huccuu babbareedduu qabudha namni fatee ta'uu qabaa jechuudha. Gaariidha. Kana ahlul ilmi wassalaa warri islamistoota rabbi laaffisee kun yoo kanatti darbuuftee uffatoota babbareedaa qabda waraa akka imaamotaa wanga mallattoo amantii kana calaqqisu babbareedaa uffatanii deemuun itti bakka barbaachisan duuba. Kanaaf obboleeyyiin keenya jajjabaannee guyyaa isaa kana akka amantiin nuu jechuutti ganamaan baannee akka fuula qabna duuba. Sagalee balleessaa warri deemu jiru warri deemu jiru jalaan gosa waan dhumuu lafaan ka'uu sirrii miti. Ayyuhan naas laqad kaana shahru Ramadaan yaa obboleeyyiin keenya baatii Ramadaanaa qabaateen dirree bal'oo takka godhe duuba. Dirree bal'oo namni tokko osoo wal dorgomu rabbii taasise hoggaa baatii tokko duuba irra hedduu namaa akkana totta jajjabamaa dubbata obboleeyyiin keenya haasawa jedhan mormaa isaanii ibaadaa bilaa fi lubbuu isaanii gara haaraatti jallatii jedhuuba. Kanaaf mee namni kan ta'uu qabu hoggaa dhiira kana salaatee irraalee ibaadaa laafisuu qaba. Laafisuu qabu. إنكم يتقبلون ويتقبلون في رمضان ومن يعطي رمضان عليه الجبادي إبادة قلوا في الأحمد عن سمنا ورق السلام. أبادي رمضان أقوى إبادة لافسوا ومن بركة جامع جنة أكاد يجب أن تتركه إن الصالح أما جاري حجام الذي يتحبط لما يجب أن يتكبر ويتلي السلام كلها bara hojjaa mala guutuu nama rabbii inni dura dhaabbatuu jedhuuba. Akkasitti namni tokko gaafatamee ulamaa warra dabre kana keessaa kiyye mee nama baatii ramadaanaa qofa rabbi gabbaru hagitee haan ibaadaa dhiisu akkam jettaa jennaan lakki ittuma hin barbaachisu nama islaamaa irraa wanni barbaachisu ramadaanichi ta'uu qabu nama gisee hunda rabbi gabbaru ta'uu qaba malee nama baatii ramadaanaa qofa gabbaru ta'uu qabu. Dalagaan ergamaa rabbi alayhi salaatu daa'ima gisee hunda irratti dawwama kanaafuu duuba ibaadaa irratti dawwamuutu nu barbaachisa. Fa'alayna ayyuhannaas bilmuhaafada qaamii dalagaa gaarii hunda irratti xiyyeeffachuutu nu barbaachisa obboleeyyan keenya yeroo isii keessatti eeggannee salaataas jechuudha. Inna sifaati ibaadirrahmaan siftii gabroota rabbi almudaawamatu ala al-a'maali saaliha dalagaa gaggaarii dalaguu irratti dawwamuudha duuba. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala الذين هم على صلاتهم دائمون ورا صلاة ثانية ومكنا فاساجد ربي حرام بليتين يسر الله في الدنيا والآخرة أما الله في تكا فليكم قبلو لمن أكابر إساء سلام سبرباتو أكسمتي أمريسا إسمال بركات ربي كام نمبرو لا ربي أحمد تفتوين جل وعلا عليه الصلاة والسلام أيها الرسول namni rahima firma nama biraamoo Rabbi keessa sodaadhaa obboleeyyii keenya. Maaliif jennaan ilma yoo murte Rabbi rahmata isaa biraa si bira duuba. Namni rahima kee irraa murtee jirtu amma raasaa irraa deemi maxxanfadhu duuba. Ilma namni maxxanfate Rabbi rahmata isaa itti maxxansa duuba. Rabbi rakki jiru rahimatu rahima jedhamti. Maqaa Rabbi rahmaane maqaa kiyya rahim fakkeessee maqaa kanneen fi jira duuba. Rahima kana. Kanaaf namni rahima maxxanfatee Rabbi rahmata isaa isa maxxansa duuba. Akkasumatti jajjabaannee guyyaa idaa kana keessatti namoota qaqqabeeyyii bira jiran waan qabnu yaadannee gargaaruunis waan amantiin keenya itti nu jechuudha jechuudha. Inna qaxxaa torbaayini min ajali maasiyati nuquura. Rahima fi biraa muruun kuni musiibaa guddoo qixaannisii dafee nama jarjaree nama dhufu takkaa jechuudha. Kuma takka bara hiyya. أن يعجل الله تعالى مصائب العقوبة في الدنيا مع ما يدخله في الآخرة مثل البغي والفساد. Kuma takka 49. Dinin takkallee hin taane dinin rabbiin si qixaaxama jarjarsu akhiratti illee qixaaxama jalqabaa wajjin takka rahimamuu waan jirtu jedhu. Kanaaf obboleeyyan keenya rahima keenya maxxanfachuu barbaachisaa. Qaalee rasuula rahmaa yuuduu maastatti hanga dandeenyu karaa dandeenyu rahima maxxansuu qabna. Min al-ihsaan ilayhim gara isaanii gaarii dalaguudhaa fi waan dandeenyu isaan bira dhaabbannee isaan gargaaruudha. Qabeenya isaa ta'u yoo qabeenya hin dhabne kalimaa gaggaarii dubbachuudha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya rahima maxxansuun waan amantiin itti hojjechuudha jechuudha. Kanaaf kalimaa akkanaa kanaa wal yaadachiisnee kalimaa akkanaa kanaa baga geessisan jechuullee wooma karaa godhamaadhaa rakkoon qabu. Ammaas baatiin torbaa dhumtee kanatti aansee soommanni dhumnee soommana guyyaa jaan ganaa nama kanaatu jira. Namni baatii ramadaanaa soommanee jaan shawwaalaa kanatti aansee akka nama mata soommaneeti jedha godha salaatu wasalaam. Soommanni jaarsaa biyya kana hunda bal'isu hin jiru. Takkaa'uu gosa takkaaf kana soommana jaarsaa biyya illee hin jiru. Asumaan gara ibaadaa shawwaal baatii kanatti isa dabalamee si yaadachiisa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.